Fi dhiyaarratti uumame hedduutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Haajaan teenya tarabbi biraa dhumte haa taatu. Warreen akkanuma nagoo rabbii harka duwwaa harka dhiqadhaa nuun jechaa ooltan hundinuu harka dhiqachuu keenya ni agarra. Nuti dhiqachuu waan hundumne guyyatti hoggu 5 dhiqachuu jirraaye. Warreen ammoo dhiigni namaa itti ejju kanama zallamee jiru hundinuu, warri dachii nama saamees kamana keessaa gad nama baafatees, isin mee harka keessanii mi keessa garaa keessanii dhiqadhaa. Antanaan dhaabsa qabaan jaa, obboleeyyiin islaamaa warri dachii irratti uumamee jiru hundinuu. Dhiiga gartee dhiiga obboleeyyan keenyaa meeqa lafa dhangalaasanii maaliif jirtan jaanii mimmaan kana barraa nayne, akkasuma koota kaayyatanii makiinaa bareedduun nu bira kutaa oolaniiti, amma makiinaa babbareedduu sanaan nu bira kutaa oolanii dhiqadhaa nun jaan. Aboo, nuti duraan dhiqannee dhiqatee rabbi nu uume, dhiqamnee jirra jiin. Warri dhiqamuu qabu silaa ka dhiqatuu qabu isinii warra jaartii warra gartee mana namaa kanneen uraan nama laalu san dhiqa, warra gartee keessummaa gubira dheeyte humaa rakkoon hin jiru, manni kiyya keeti jee qulfii si kannee saree guddoo abaata sii kaayu karaa kamii seentu? Sareen si iyyite, ka sareen si iyyite akkamit seenta? Aboo, akkamittiin seenaa, akkamittiin seenaa jettaan gaa? Kunoo mana sii kannee siin jeessi boodaa deemee haasawa abbaa kiyyaa bara obboleessa kiyyaa akkanaan godhe. Warra adoo asoo maqaa si yaamne dura waan sii godhe dura dubbatu. Egaa aboo, gosan gaafanne, lammiin gaafanne, takkumaa qab takkummaa qabna innee jirra. Kaangoo qabu nu keessaa filamee nutummaan fuunee furrii irraa inee keenya innee kootatti keenye gurbaa keenyaa nu bulchaa nuuf tahaa nuuf tolaa inni kun jennee gool baafne, innummaan deebi'ee kootarra koota uffatee makiinaa irra taa'ee koobraa bareeddu irra taa'ee kursii san irra taa'ee harka dhiqadhaa wal beeynaa beeki gaa walla galla durii isinuma keessaa ba'e. Addee tiyyamee ati amma kabajiiti harka kee yoo dhiqatte dhiqadhu, yoo hin dhiqanne deebimee sheexaana keessirraa dhiqinan jee. Manni aangoo qabu akkanaati. Yaa warra aangoo qabu, dhukkubni kun dura maarraa dhufee yoo inni gaafanne, faasikummaa fi zulmii gartee biyya keessa deemu jirtu. Ilmaan Oromoo guranii tumanii jafaqanii halkan leelii kana footoo kaasanii nuti guban qabnu fuudhanii galgala kana fuudhanii halkanuma kana fuudhanii dhabamsuu. Sababa malee mootummaa biyya tanaa wallaalee makalaakaa biyya bulchaa, ajaaksii biyya bulchaa, garaabaa biyya bulchaa, uummata hedduu garaabaa nagee beeyna guenne ajaaksiin dhufe, ajaaksiin dirgimnu godhe. Duba gaa'imimmaan nama keenyaa dila kana kan qoorsine akkanaan gaa rabbiin inumaa muumina isaa tokkoon jiraachuu jira moo muumina tokkoon jiraachuu jira. Masjiida rabbiin amata meeqa itti jiraannee abbootiin teenya itti jiraatte dheeysineeti amma irraa banne. Masgiidni katti dheeysanii sila katti dheeysanii karraa dheeysanii miti. Haa taatu immoo gaa rakkoon nu godhe fageenya eeggadhaa jaanii eegganne. Fageenyaa meeqa eeggachuu qabnu? Taqwaa eeggachuu qabna moo taqwaa sodaa rabbii eeggachuu qabna? Fageenya eeggachaa olloo sodaa rabbii eeggachuu hin qabaanne maal nu gooti akkana kunoo? Ani dhaamsiin hin qabu. Dhaamsiin hin qabu, shukurayyaa horollaa mana sinaa cufte. Dhaamsiin hin qabu, shukurayyaa horollaa mangistii anaa jireette koota baafachiifte. Shukurayyaa horollaa jaarsa manaa ba'e manatti ol deebifte. Shukurayyaa horollaa mana sinaa cufte. Shukurayyaa horollaa aalamni mataa irraa dhukkube. Shukurayyaa horollaa Itoophiyaan bilqisinna oofu jirti. Shukurayyaa horollaa qabaleen maqaanuma zaggabdeeti. Shukurayyaa horollaa nuun gargaarsa fudhatte. Shukurayyaa horollaa zinaa dhabamsiifte. Shukurayyaa horollaa ammallee itti fufiinsiin jaa. Mootummaan teenya, mootummaan Ameerikaadhaa baay'ata miliyoon doolaara 5,000 namaa maddabeeti ol galaa jee. Mootummaan Itoophiyaadhaa harka duwwaa hin dalaginaa jee biiroo cufatee fuulii nuti magaalaa keessa godhanullee galaanuun jee manatti ol gallee harka duwwaa tattaa'u jirra. Mana kira galla qoxaarii nu deemu jira. Haati kiraadhaa halka qaatiraa nu gubba bulti. Itoophiyaan fi biillaa keessa jirti. Tanaafuu dhaamsiin an qabu, ummanni bahaaf dhiyaa kabba jirtan qaruuraa baabbilee keessa jirraa nu dhaqqabaa. Horollaan abbaa dhufeef qaba. Kana majjeese. Kana mazallame. Ka osoo diina beekuu diina waan diina kitaaba rabbiin nu buuse irratti waan namaa himamuu qabu osoo nuun himne dhoyse ni fuudhama. Horollaa deemaan ni fuudhama. Masgiida ulaa cufuus fuudhamuunsaa hin oolamu. Horolla sodaate malee rabbi sodaanne inni. Warra masgiida gubee hoo? Warri masgiida gube gaa. Warri barana masgiida gubee kitaabnichi keessa gubate. Ilaa. Beeta mangistitti namni hafuun taa'u maali? Ka beeta mangistii keessa jirus yaada masgiida saniin kannine, quraana saniin kannine hafuun taa'u. Namni warri quraana gubee yoo bahe barana rabbii nutti jira. Gondar dachii citaan, Gondar dachii citaan, Bardar dachii citaan, Goojjaam dachii citaan. Maali yoo jette, kitaaba guban. Warreen masgiida gubaniis rabbiin diina kiyyanaa eeggata jee hayaadan kannines hin kannin. Rabbiin diina kiyyanaa eeggata jee warri masgiida gube hundi barana warra azaabaati. Gaafa Sooriyaan akkasi facaatu, gaafa Afgaanistaan faca'u, gaafa Paakistaan facaatu, gaafa Yaman akkana taatu, islaamni Suudii yaadan kannine. Arrammoo jabduun dhufnaan mee Ameerikaan isii haa baasu. Makkaa Madiinaadhaas hulaa cufatee gabba'e. Warri masgidaatis mana cufe. Bukaara godhachuu yaani xaafitti buusuu deemaniin se'a. Ilmaan hafizaa kamma uumame. Santutti sagada. Kadulloo immoo kun addaa keessa jira haa du'u. Korollaan baga dhufe. Ministeera amiira makkaa gurguddaadhaatiitu bahara gubba gale. Fitnaa isa qabachuu teessu. Mee haa bo'u islaama. Sooriyaan facaatee sadaqaa kadhachuu jirti. Nutilleen warri amma deemu kun Sooriyaa nu godhuu fedhanii. Biyyi teenya akka isaaniin ta'ini rabbiin ardii fi samii uume naatutti abba jee rabbi biyya teenya nagaa haa godhu. Fayyaa nutti haa ta'u. Riskiis tasaaniin feenu ta isa bira bilchaate nu haa nyaachisu. Abbaan ardii samii uume, abbaan amfiibiyaansota hundaa naatutti abba jee inni nagaa nu haa godhu. Ammoo abbaa dhufeef nu keessaa hadhiini namaatti eejju hadachi namaa humnaan fudhate. Haa anaatu sirra humna qaba jee hunda korollaa itti abbaadha hunda haguuru. Isa biraa dhufe. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Awwalni niin jedhu yaadni kiyya kamaayyii nama tokko dhalaa takka guu nama dararte fafasii kan inni firraa gaggeessanii akka aadaa Oromootti beekta. Kun wanni firraa gaggeessinu kun fafasaa kan inni firraa gaggeessuu hin dandeenyu. Rakkoo hedduutu jira. Amma akka bulchiinsaatti, akka mootummaa Itoophiyaa fakkeessuudhaaf maallaqa wayii tokko araddaa irratti ergee jira. Araddaa irratti sukkara kiiloo 3 fi makaroonii kiiloo 3 maqaatti fudhachuurraan narraa hafuun jeena boo. Sababni ni beektaa, mustariyaaf akkana kanneen madaabaraa kanneen boo jaanoo kuntaa tokko kanneen boo jaanoo. Sani mata galee nuu fudhachuu baadhee obboleettiin tee takka tarakkatte fudhatte. Isii sanillee dubbatamuu siin fadhu, maqaa sii akka ka'uun fadhu, ammoo egaa fakkeessuudhaaf wanni kanaa deemu jirti. Hammam takka hubannoo qabda waa'ee kanaa? Amma salliinni magaalaa Diree Dhawaa keessatti akka jirutti araddaareetti hirmaatee haa hiramu jaamee kannamee jira. Duba gaa guu fuula fuulaan intalti fira kiyyaa dhuftee haa fudhattu jenne, akkami dubbiin tun? Naman gaafachiistu, naman taajjabsiistu, waan ajaa'ibaa kan namni itti taajjabuu qabu kana ilaalama. Uummanni aangoo qabu kun waan barbaachisaa goo erge yoonii fi firri kiyya ani aangoo qabaattee intalati araddaarraa kun hirmaata lama kan nu jiran jaanii, mee anis lammii dhagaa homaa jechuu miti, hin bayinaa jaaniiti. Gaa tokkollee lammiin hin bayinaa agguu jaame, namuu hin bayinaa agguu jaame, namni hin qabne harka qalleeyyii katee fudhachuu qabaa yaada jehuun qabaa. Mee eessa jireennaan lakki lakki, nuti artistiif hin qopheessine naan jedhan. Artistiif hin qopheessine, artistii gara dhufa jennaan eeggadhu naan jedhan. Duba gaa waan akkanaati jira. Ammaas as deebii gurubbii tokkoon arkee, gurubbiin kuni jaarmee Diree Dhawaa jaa, magaalaa Awustiraaliyaa, magaalaa Minisootaa, magaalaa Diree Dhawaa, Addis Ababaa, Suudii gurubbiidha. Anilleen keessatti ni farkee bakanaan naqellee hin beeku, kayrumaaf na naqanii gaariidha. Maallaqa guuru jiran Faransaayii fi biyya Ameerikaa, biyya hundarraa'u maallaqni hanganaa seena jaanii, abbicha ergee hagana jaanii, maqaa isaanii wajji haganaa baluun baafta jaanii, maqaa wajji lafa kaayanii jiran. Dhugatti bareedaadha, lammiin akkanatti lammii tumsuudhaaf gaariidha. Garuu kan naannoo tokkoo kan naannoo lamaa ta'uu hin qabu. Kana isaanuu ijoolleen gurubbii ni beeytachuma keessattuu wanni gargaarsa goonu kun magaala cabxuu fi Allaayibadee fi Haafatiissaa fi Mistanyaa fi cufa yoo walii ga'e gaariidha jee gurbaan tokko yaada kannatee Finfinnee irraa kannatee inni sanii. Obboleessa kiyya tokko maqaa isaan beeku akkasumatti gurubbii keessatti niin dhageeffadhe waan kanaa. Duba gaa kun maal barbaachisaa? Yoo kannan ka walii galaa, yoo dhiisan ka manaan galaa haa godhatan. Sanii jecha maallaqni keessanis bilaash israaf ta'ee namayyuu nyaatee karatti isin irraa nafin isin jaalammitiyya. Ka artistoota gaa gana addamaa se'an beeku. Artistoonni gaa ni hun qabdanii nuun jaanii. Maaliif artistoonni isin koflii uummata kofalchiiftanuu nyaata isinii taanu hin jaan. Haa ta'u immoo gaa warri maallaqa baaftan maallaqni keessan eessa gahee, eenyu irra kannamee, eenyu bira jiraa, eenyuuf kannamee? Laalamma akka afaan Amaaraatti illee wanni jaanii jira, መድረሻና መነሻ። መድረሻው የት ነው የምትረዱት ገንዘብ? فلوس اللي تساعدوه، طيب ساعدوا ناس، ما فيش مشكلة. ناس مسلم، المسلم اخو المسلم، اذا ما اجى هذا الظروف حتة لازم تساعدوا ناس حقكم العرب، والله يخليكم. بس يعني الفلوس ده فين يروح؟ عند مين يروح؟ من اللي يساعدوها على الوجه؟ لو عشان ادينا لواحد اهلي، هذا مساعدة. المساعدة باجر الله akka Rabbi jedhetti harki tokko guuqanii harki tokko harkuun qabu akka baannu sanitti kannita malee yoo akkuma raddaa sanitti fuula fuulaan kana haatamuus ta'e gargaarsan jaamu abbaa kiyya. Saniifuu gaa maallaqa keessanis waan hin taane waan hin taanetti hin baasina. Gariin namaa moo takkaa nama gargaaree hin beeku, gurubii makana keessaa'u haa takkaa nama gargaara.